Yaa boo gaarra warri keenya mana jiranii ijoolleen tun dhufuun ola. Haa silkii maal maasee? Iyyaasaa takka bira yaana. Qoya tifaan keessaa baatii Ramadaanaa ta'e leeyilii taraa wajji dhaabbachaa. Boonsaa TV. Subscribe godhaa. الله يا الله يا الله يا الله ربي سوما نبددا همي سوما نقدا كاچلو تيتي نبسدي قلبي توتف دوار كدي يا ربي سوما نبددا همي Haya miira isaa teessoo isaa akkamiin nu deebistan? Guyyaa aladaati. Guyyaa aladaa isaa 10 irratti teessoon teenya achi gadi masgida gandoo Umar Khattaabitti warra dhageenyittis nu himiiti bakka takkaa isin hundi wajjin nu dhuftanii achitti xiqqoo dakka irraa fudhattanii jaa. Haati amiira kiyya adeemnu. سوما نقدا كاچلو تيتي نبسدي قلبي توتف دوار كدي رحمتك جلان وبدافتي ربي ربا لبو جرجفتي وما على ما هندا برجتي ربي جلنا الرانو كجرجتي رحمتك جلان وبدافتي ربي ربا Yaa boo gaarra warri keenya mana jiranii ijoolleen tun dhufuun oolanii xayyaara irraan firraa kaasilkii. برجتي ربي جلنا الرانو كجلجتي الله يا الله. Guyyaan irraa kun waan guyyaa iida shawaalaa ta'een har'a leensaa xiyyaa hojii dirqama wal harkuun qaba. Egaa idillee dawwalteetti bagetti singii naan jechaa turte meeqoo inni hin dawwalaati. Haa silkii maal maasee isa wallee nara cufatteessa maalumaan jabsoo. Ay turaaf kiyya gaafatti naan ga'e. Yaa si qofaan ga'e walumaanuu bagetti nu ga'e gaa maal gaa alumaan gaanuu baga ga'e gaa maal gaa akkana jechuun. Maal gaasaa itti naan guyyi tanaaf oollee nu arada qabda. Haa aara maaliin qabaa mee maqoo himee ta deemtuu of naati. Silkiin tun waan isin jettu laali mee odoo naaf himi. Aboo mucaan nama shi'aati nama safuu qabu nama siin malee miti jetti boo moobaayil kee qabin irraa. Abarraa as kan qafa odduu jirti silkiin akkanatti. Gaafa namni barbi siin jee gaati duumessaa jira rafta wallee gooflaan si jira. Haa akkas jenne amma ta deemtuu of naati. Iji manuma isaanii kanaa yoo deene hoo. Mana isaanii kam jennee deemna. Aboo kennee deenu asumaatti gad dhiifneetuma dheenee gibbii dhodhoine akka nama manni kiraa jirutti hijiraannee gaafannee si hojii wal qunnamuu dandeenya fa'aa. Duba gisee dhayne harka fuutamoo itti maramtamoo akkami? Itti maramu harka fuudhu dhudhungachuu gisee fuudheen hin ajjeesa. Ati jarjarummaa rabbis darbe hoon maali qoy? Haa saayiba kiyya. Duba gisee dhayne duba naannoo gaardii keeti moo akkami? Maal gaardii kiyya miqiyyoo geeleesii burcuqoo san hin beektu? Niin beekee mucayyoo sun saabisii. Coosanii akka malaa siraa godha haa. Duba turaa kuyyu kan rakkoon qabu duba akka malaa goona haa. أتاقي بربادا يا ربي اركا خلادي يا ربي اركا خلادي يا ربي اركا خلادي. ما إذا كان عم أتي وأنت كإرجع تكفي ناجي إرجع سنتين دي مجرى بكا السلام عليكم سلفين نقول. الله يا الله الله يا Ijoolleen tun akkana taate yaaboo. Allah kanaafaa barana baatii Ramadaanaa leeyiliidhaa taraayidhaa wajjin akka dhaabbachaa baane. Akkas isaniifuu deemnee nasihaa takka takka Bakka kanaafuu mana si'aa bareedduu dhaabnee fi ijoollee tana karaa rabbii irratti akkas deebi'an. Bakka adeemnu haa. Haa deemnu nu haa. Jaalawwan. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Akkami nagaa fayyaadha maali qarab yaatanoo. Iyyaasaa takka bira yaana. Maali yaa? Inni kun amiira keenya tureen beeksisaati. Yeroo namni salaata salaatee deeman isin tijaa tijaa jettanii kararra yaatan. Qoy ati faan keessaa baatii ramadaanaa ta'e leeyli taraayii hojii dhaabbachaa hin baane du'aa godhaa gujuma lama kararra galtanii qoy. Aan duraanuu sumaan na jallisee waan. Arraas darsa duraanuu ati na diran jallaadha. Yeroo takka harar na gabbuufte, yeroo takka diyaasfoor na gabbuufte, yeroo takka footoo faanaatti, yeroo takka tiyyaatii biraan dhaqan hojjette. Tiyya tiyyaadha mataa na dhukkubsite ani takka fireen tiyya bira deematte fireen irra qabane kun. Arraas fireen si haa godhu. Jallaan jallaan na diranii. Afa irraa maal adda addaa. Soomana kana sheekaan jiru. Haa kanuma sheekha soomana keessa hidhame sanuu si na fakkaata. Obboleeyyan kiyya xiqqoo dhaaphaa wayii walii dhaamna. Akkanaa miti dhaaphaa. Obboleeyyan keenya akki nuti ammarra jirru kun nurraan barbaachisu maaliif jennaan irra guddaan diin toltuu waliif dhaamuudha addiinu annasiyaa jedhan. Kanaaf obboleeyyan keenya nuti yeroon amma keessa jirrutu yeroo shayxaanni kheyrii nuti baatii ramadaanaa keessa dalagachaa baane nama jalaa balleessu waan taateef haala kanarraa jijjiiramnee nutiin kun tokko taanee yoo diin kanarratti tokkoomnee tokkummaa teenya agarsiifnee akkasitti karaa gaarii irra jiraanne hedduu natti tola naaf isinoo meeqa jettan. Egaa akkasuma nutis gaa wallaalaa akkana nu godha tanumaafuu nutis ta ganaatiif dhiifama. Ammaan booda barannee warra dhaloota nu godhaatillee akka fakkeenya taanutti wajjin akkasitti warra isin warra beeku kana fudhannee wajjin yaa'uu qabnaan jaa. Nuufi isinis tokko taanee barnoota irrattis cimaannee wallaala ganda keenyaa fi biyya teenya hunda wallaala akka keessaa baafnuun barbaada. Kanaaf diin kun diin tokkummaa qabu diyyoonii fi isa qabannee fuulduree rabbiitti illee badhaasa guddaa argannu. Kanaaf haa jabaannu akka hin jiru nurraan barbaachisu. Kanaaf obboleeyyan keenya nuti tokko haa taanuun isiniin jedha. Abshiraa ni ta'a Umaar kun. Kanaaf obboleeyyan keenya isin lamaanis dhiifama walii godhaati. Shayxaanni kan nutti hin gammanne mee ofii waliin jaa dhiifama walii godhaa. Asaa yoo duraanuu wallaalummaa akka nu godhu. Akkasumas teessoo talaamizu Nuurul Imaan masjida ganda Umar ibn Khattaabitti guyyaa alhada isaa 10 irraa eegaltee waan jirtuuf akka isin lachuutis qooda irraa fudhattan dhuftanii isiniin jaa. Qaceelloo teetiin ibsadhee qalbii tootiif daawaa harkadhee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa akkasumas warreewwan baatii soomanaa keessa qaceelee torbachaa bee leelii hunda dhaabbachaa bee akka gizee soomanni bee nurraa hin jallanne akkasumas akka waan biraa keessa nurraa hin lallaaqanne egaa akkuma warra beenu waan takka walitti himnee walii yaadachiisaa karaa rabbii keenyaa dhiyaannaa dhiyaachaa akka wajji turru isiniin jaa. Teessoo teenya talaamis nuuran imaan irratti waliin taane. Hanga walitti deebinuu salaamtaa toltan jaalalaa qulqulluun bika jirtanitti isiniif haa geessuun jaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Boonsaa TV. Subscribe godhaa. Irraan deddeebi'aa daammas waan na cinquu.